Awoga jaalatamaa saayiba keenya akkana diyaaspooraa waarran oollu Onnoo haati mana isaatis diyaaspooraa keenya ganaa hojiin eegalee fa'aa akkana nu abeere gaafa hojii eegalee fa'aa akkamii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkuma agartan waraantana awtii gabbahu jirra. Takki immoo ala bahu jirra bakka bashannanaa, takki immoo bakka iddoo ittiin ijoollee taphachiisan iddoo itti bashannanan deemu jirra. Toottoon xiyyaas kana hojii akkana fakkaatti makiinaa gama duubaa taa'u jirra. Gaaruu ilmoo wajjin gama duraa taa'uu hin danda'ani. Asiin immoo safaariin hin deemu jira. Biyya bareetuma moo duruun isin hin deemu jiru. Abbaafdha as laalaa xiqqoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu akkanatti wantaaf gaarii miti beektaa ayyaa. Makiinaaf gaarii miti. Maali? As kaameeraa laalaa if duraan oofu jira. Hin ta'u beekte. Seera taraafikaatii ala na oofu jirta. Akkas gaarraan tana gabbaanii nuti fi hiriyoonni keenya akkasumatti obseellee fuunee wajjin gabba'u jirra. Obsees gaa oolumaan bashannanneenne akka gartee namu wajjuma jiraachumaaf gartee waliin bashannanuuf deemu jirra. Akkasii gaa nu faana turaan afeerraa keenya kanuma gaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya Afnaanii fi obseen mee jechuun keessa hin oolu. Afnaanii fi obseen makiinaan duraa keessa jiraatan. Unoo makiinaan dura deemu jirtu tana unoo tana. Shufeerinis Absee Haashimi. Unoo tana Shufeera makiinaan. beekamaa biyya naannoo. Tana akka nu ibsu laala. Ameerikaa irraa yoo dhuftaniis biyya feeta Absee Haashim irra dawwalaa shufeera ajaa'ibaati. Isa beekamaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun akkuma agartan karaa bakka bashannanaa imalaa dachiin giriin bareedduu sana keessa deemu jirra. Obsee, Habsee Hashim, Afnaan fi Mchoo hiriyaa isii takkaa jira. Makiinaan duraa keessa jiranii. Asumaan gaanoo fi safaanis as keessa jirra. Bakka bashannanaa deemnee isinii marra inshaallah yeroo bijee. Faana turaa isin jenna baay baay. Iddoon bashannanaa biyya tanaa iddoo takka namatti tolti. Faana turaa. Ibsaan hin jiru kun akkana daa'imna baachisuuf jirti. Ay bibi, wallahi baachisuutti hin jiru. Maa sobda obsee? Tootuma tana qalbiin na feeti. Ifii feeti. Wayii wayii kuta. Ifii tootoo fuudhuu feeti. Asirraa fudhannaan hiddeen hin gargaara garuu. Namni ta'isiitti oo daa'imni tante ni bareeddi maashaallah akkanaan jedhanii. Waal teetumaa bartuun asla. Wayitiyya teeti bar. Tun ta'o obseeti bar. Annumaan dale malee ta'o obseeti. Akkana isiniin jenna. Viidiyoo irratti jettee beekin dagatin. Ta'o obseeti kanneeftiin jira. Akkana isiniin jenna hordofsaa fi kabajamtoota keenya ammaan tana bakka iddoo bashannanaatti ol bahu jirra. Wee wee. Paarkiingii jirra makiinaa dhaabnee keessatti ibseen jirra. Wajjin turaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun amma bakka paarkingii makiinaatti dhaabnee irraa ol bahu jirra. Bakka hedduu akkanatti ol baba'anii. Saniifuu nu faana turaa isiniin jenna. Fiu jechuun amma kaa. Fiu. Fiu. Haa godhi gaa. Nagadi baastu, nagadi baastu eegee jechaa. Torbaarraa nu gabbaasa qabdaa bas. Torbaan irraa baajata Tiraamp nu amadde buga. Torbaan gis takka jaartiin ala gabba'u. Inshaallah torbaan illee miti baatitti ji. Baatitti? Torbaanitti damooza torbaanii qabna. Baatitti Yoo gis takka. riskiin jiraatte guyyattuu sin gabbaasaatti. Ayyaa taate. Rakkoon hin jiru. Haa? Keessaa hin maradha ittee deemteeni. Mama Sara, sasa hivi wacha kukopa. Mama Sara, umewacha kukopa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya kunoo bakka taphaa ijoollee taphachiisuudhaaf ol naquudhaaf deemna. Keessa jechuudha. Asirraa bakka waan ijoolleen itti taphattu murtu. Egaa itti aansu. Obsee har'a makiinaa afu deemu. Egaa kun obseen sararaan tana taphachuu deemti akkuma agartan. Ani viidiyoon dhaabbadhee mammaru jira. Mucayyoon sana harka jirti. Asitti kunoo Absee Haashim Absee Haashimis taphachuu deema. Asitti Safaanii fi Afnaani Baabaa Afnaanii fi Afnaani taphachuu deemani. Tapha tapha gaa sagalee amma eegaan galeen isin jala hedhu jira gaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya. Haay nama bareeddi Afnaan. Egaa kun amma taphni eegalamee jira makiinaan tun anuu gaa hedduu takkanatti tolti dasneetti maashaallah namichi na dhorke nin taphadhennaan ijoollee namuu takka takka qabatee ijoollee taphachiisuu dandeessa malee if seentee taphattu ijoolleen biicaa harkarra kaayyattee ati immoo diimaa harkarra kaayyatta ijoollee takka dirqama ta biicaa qabdi cinaa jiraachuu qabdi namuu ijoollee takka takka qabannaan ani kophaan tahe akkasittiin firraa viidiyoo dhaabbadhee maru jira kun obseen akka gammaddii maashaallah way gammachuu isii maashaallah tabaarakallah das nama jaa gizee akkana gammaddu akka kaawwanni takka namatti hin dhagahamne gabbaatee gizee akkanatti taphattee bashannantee maal jettee wanti takka sitti hin dhagahamu takki immoo kophaan sitti hin dhagahamtu taggaagaa kophaa goonee hin beeknu yeroo hunda walumaan jirraa mucaan geeleen isii takkas ni jirti maashaallah tabaarakallah ta biyya alaatirraa dhuftee hanqa isiin bira jirtu gaa waan takka hin yaannu hedduu takka jaalatti. Egaa kunoo gaa ani as taa'eetumaan viidiyoo isaa mammaru jira miciyyoon harkaa qabaa namni haati ilmoo gizee ilmoo xiqqoo harkaa qabdu gaa waa hunda godhuudhaaf hin mijaa'uu fi inshaallah yoo narraa raftee niin taphadhaa yookaan ammoo uumaa rakkoon qabu isaan naa bashannannaa waa'een akka hin bashannannetti ilaala. Taa'eetumaan muciyyoo tiyya qabadhaa kun ammas waan kanarra bahanii jiranii wayyoofsee wanni kun gaanuu ni sodaadhaa Afnaan maashaallah. Waan takka sodaattu kun akkana ol baatee ijjitti ilaal. An kayin akka sodaadhu waan kun ol si kaasee ol si kaasee gizee akkana lafa si gad deebisu namni horee beeku ni beeka gaa nama sodaachisa. Akkanaan isiniin jaartu futaa fi kabajamtoota keenya bashannanni akkumatti fufee jira. Egaa amma isaan irraa bu'anii jiranii ammaan tana taraan tabaaba Afnaanii fi Habsee Haashimii fi Afnaanii irra deebi'uu deema Afnaan. Amma taan shirra jaajeetiin eeguu jiraawun sodaatti ni ijjiti jee. Maashaallah inni ijjine waan takka hin jenne kun ammas baaba ishiiti wajjin ol deebite. Anillee silaa koruun hin fedha. Inshaallah yoo rabbi naa mijjeesse boodaan kora jechuudha. Saffaan gizee gabbee ilmoon irraa qabeen koree taphadha. Tara tara gaa dubbiin. Akkana isin hin jenne hordoftaa fi kabajamtoota keenya. Ammas obseen irra deebi'uu deemti. Allah dhufeetii bara. Obseen har'a gattaa waliin deemu tapha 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 maashaallah. Akkana isin hin jenne hordoftaa fi kabajamtoota keenya. Bakka toon tun keessi bakka taphaa hedduu takka qaba. Bakka ijoolleen itti taphattu 2000 kafaltaa 2000 saniin waan hedduu ijoollee taphachiiste jechuudha. Namni namni guddaanis 500 ol seena kun asitti Safwaanii fi Habseen Haashimii fumaa bashannanuu dhufanii barnuu bashannansiisuu hin dhufne. Obseen xiyyaas kun akkanatti ilmoo ilaalu guuta kanarraa fuutii guuta akka maashaallah tabaarakallaa. Akkana na wal gargaaraa deemna naaf isiin guuta akkaniin gargaara guuta akkana gargaartee amma isiitu harkaa qaba. Taphattee taphattee. Habsee fi Safwaanis akkana kun wudiddirii ay Safwaan laa mashaqqaa harkeen siin jaa. Inni ajjeese jaa guuta akkas fiigu guuta akka achi fiigu. Oggu takka oggu takka achi fiiga, oggu takka jilbiiffatee dhaa, oggu takka qaloo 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 akka godhani. Akkana isiniin jenna hordoftaa fi kabajamtoota keenya, bakka gizee akkana gabbaatee ni jiraami. Sammuun tun fresh taati. Asitti immoo asitti sammaasis gubbaa taa'eetiin akkana qilleensa kana gallaalu jira, mucayyoo qabu jira. Asitti amma safaanitti safaan afnaan taphachiisu deema, bakka taphaa bakka hedduu jira. Wayi maashaallah tabaarakallaa maashaallah jaagaa toottoon tiyyaas kana guddatti dubra taate. Amma baatii 3 fi baatii 4 deemte jechuudha, waa xiqqoo hafee fi. Akkanaan isiniin jira hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa. Yeroo bareedaa dabarsinee, yeroo gaarii dabarsinee, hedduu takka namatti tolaa. Nuti gaa iida hin deemne, iida ibsaa qaceelchuu, bakka obsee bira jiraachuu kana kanatti waan takka wallaahi gabbaanee iida hin goone. Ammaan tana immoo har'aan tana gabbaanee gaa sammuu tana fresh if godhu jirra. Asitti immoo saayiba afnaanii dhufee folooti. Mucaan kun afnaan hedduu takka fadhaa, hedduu takka wanta jaa. Akkana isiniin jenna hordoftaa fi kabajamtoota keenya. As taati gaa asitti kunoo bakka torreef gubbaa gallaalu jiru san, bakka qilleensi isaa hedduu namatti tola. Asitti ammaa asis saffaan fa'aa geemii taphachuu jira, geema biraa bakka isaan nama bashannanu jira, warra laal akka taphatan geema Habsee Haashimii fi isaa taphachuu jira. Habseen achi taphachuu jira. Saffaanis asitti geema taphachuu jira jechuudha. Bakka nama gurguddaan itti taphatanis ni jira. Asitti ati gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, waa hunda isin beeksisuun dirqama. Chokolaataa as keessa guutuu jira. Chokolaataa kana waan kanaanii taphattee chokolaataa kana fuutee hanqisii fuudhamechi siina qaba. Chokolaataa kana kana taphattee baafattaa jechuudha. Chocolate namni chokolaataa nyaachuuf fadhasuma keessaa gurrata. Asitti ati gaa anaa fi obseen kunoo ammaan tana gaa taraan ana gaa ilmootti kanneetiin jira, namaan itti kanneetti rafu jirti, hanqa isii rafte kanaan xiqqasha taphadha jeeti. Motora taphachuu jirra, motora irratti wal duraa fi wal booda kadura moohuu taphachuu jirra. Hoggumee qaan du'e gaani waay waay waay, wallaahi laazim hedduu takka nama gammachiisa, maashaallah tabaarakallaa. Bakka namni gizee gabbee akkanatti sammuun tun fresh taate yeroo hunda akkana gabbahuu qaba. Maaliif yeroo hunda osoo hin taane yeroo harkattee lubbuu ta'e gammachiisuun dirqama. Akkana isiniin jenna hordoftoota fi kabajamtoota keenya, kunoo ammallee taphachuma jirra gaa hanqa geemiin dhumuu numa taphannaa. Amma taraan naaf obseedha, geemii akkana taphachuu jirra jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, isiillee gammachiisuudhaaf, sammuu isii fresh godhuudhaaf, akka wanni takka ittiin dhagahamne sibirra jirraa ni jirraa jechuudhaaf, yeroo gaa ibsaa surprise goonu san nuti sii jira, Oromoo dila kanaa sii jira, homaa yaadin jenneeni. Akkas inshaallah rabbi nu haa gargaaru, ni jirraa fi takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Amma gaa bakka taphaa dhufne, inshaallah yeroo biraattis bakka biraattis dheeyinee isiniif marraa. Har'a waliin nu fuudhuu diddee, takki immoo bakki dhaquu feenu sani. Asitti abbo goolii taphachuu jirre jechuudha. Waan isiin na goote asin mudannoo ajaa'iba. Gizee lan ittiin dhaajee akkana jee isiin duruun goolii nan neeyte. Gizee lan ittiin dhaajee akkana jee isiin duruun goolii nan neeyte. Goolii meeqa nan neeyte, nan neeyte, nan neeyteeti. Anta akka bichaan itti naqee. Namni gaa akkanuma wal cinaa dhaabbatee wal gammachiisaa, takka immoo akkanumatti gabbee fresh lubbu sammuu tana godha. Ana bichaa miti, ana obsee ibsaa Habsee Haashiim, hiriyyaa ishiisaan, ijoollee isaanii, bakka nama hedduu taanee guruppiidhaan deemnee, bakka hedduu takka dassaa gisee akkanatti goolii sadi nan neexe mootee gammaddila. Anta akka bichaan itti naqee. Akkana isiniin jenna hordoftaa fi kabajamtoota keenya, akka itti bohaartan, akka itti gammaddan abdii guddaan qabaan isiniin jaan faana turaa. Ammas taphni kiyya gaamma taraan anaa ittuma fufuu jira. Nu faana turaa. Makiinaa fuudhee naannoo kana carraadhaan reefuun kana mucayyoo reefuu kana mucayyoo ni yaadda. Egaa kunoo ammaan tana anaa kunoo mucaa namaan of cinaa kaa harkadhee hin jira, kaa harka biicaa qabu. Amma akkasitti anaa fi obsee fi Obseen irra dhumaa'uu dadhabuu diddee gattaa'uu diddee beek beek achi fiidini taphatte as fiidini taphatte achi fiidini taphatte bakka gammachuu har'a isiin gammachuu addaa tanatti oolte maashaallah tabaarakallaa akkana gammaduun bareedaadha akkana gic gic oofuun beeku gaadila san akkana gic gic wal gadaa deemu jirra. Akkana isiniin jenna hordoftaa fi kabajamtoota keenyaa isinillee asumaan akka laaltanitti bohaartanitti gammaddan abdii guddaan qabaa. Gammachuun teenya gammachuu teessan inneetuma isinii mor jirra. Waan itti gammannuu fi waan itti bohaarru hundaa akkana wajjin itti bohaartan jenneeti isinilleen akka waan ifii teessanii taphachuu jirtanitti akka waan ifii teessanii godhu jirtanitti wallaahi laazimiin isiniin ja'a. Qaamaa qalbiin numa bira jirtan gaabaa'uma qaamumaa waliin harkini malee waan hundaanuu akkuma faamilii nu bira jirtanii nu laaltanii bakka waan nuti goonu hunda quba qabdan maashaallah tabaarakallaa akkuma nama mana takka keessa wajjin jiraachuu jirutti ijumaan akkana waliin harkini malee akkana isinin jennu hordoftaa fi kabajamtoota keenya afaana turaan isinin jaha hanqaan moo hedhee gabbahutti as keessaa. Fanta. Lunch. Wanni xiqqoon nu quutu. Beelofteetta. Beelofteetta akka ijoolleen xiqqoo hukurfadha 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 ijoollummaa waan ijoollummaan hin taphatin hunda amma taphadhee mi. Ijoollummaan dabartee waa'ee osoo deebitee. Deebitee bar har'a. Ni odeessaaf silaa. Ni odeessaaf silaa. Waan isin gooteetteen. Ijoollummaan deebi'ee har'a daa'ima xiqqishoo hunda ijaarsa akka qabu irraanfadhee. Inni achi jiraarra irraanfachuma qabda. Har'a guyyaa akka gammachuuti. Maashaallah. Absee maal nurraa feeta? Mucaa maa chaansii biraa qabda mucaan qabdu. Mucaan keetitti miti beeytee. Mee mee Hamza. Mucayyooti yatti diddi akka. Ati kaabseeti? Afnaan? Har'a eegee afnaan mucaa kanatti harkatti diddi. Adeema warra isa wajjin dallasu fedha jiru. Warri Lukkuu takka dabarree jiru. Lukkuun dhufu jirti. Nuti hin feetani. Maashination ምናምነሽን maal fideet? Maal fideet? Daa'ima nyaachisuu duraan ofiin nyaatti. Sabaan ijoollee nyaachisi gaa. Sabaan ijoollee nyaachisi gaa. Anillee keessan jira jechuu fi ani kaameraa gara galchee keessuman jira. Asuman jira. Akkasii nyaannee walitti dachaan amma ga'ee jira. Nyaata balaan itti bu'ee malee maal jette egaa. Karaa safuwaan faasaniin xiqqasho nyaanni jira. Gandi bobboonaadha. Nyaanni kun jiraachuu baate ilmi namaa taajilaa Nyaadhu jaa garuu laala. Awoo fiti gaa Ayyee. Awoo gaa jaalatamaa saayiba keenya akkana diyaaspooraa waaran ooluu Onnoo haati mana isaatis diyaaspooraa keenya ganaa hojiin eegalee fa'aa akkana nu abeere gaafa hojii eegalee fa'aa akkamii hojiin eegalee nu akkamii nyaatu haati manaa diyaaspooraa keenyaatiif galatoomis hin jenna gamanumaanii. Isanis dhuftanii akkana gixxuma gootanii arguu keessan Isinitti haa baru akkanumatti. Isanillee akkana nyaattanii fixuus gaafa malee isanis haa baru. Dalagaa teenya nuti. An silaa appitaayitiin qabu. Ibsuu balaa itti buusan. Anumaan nyaadhu. Ibsuu yoo naa feeres guyyuma biraan naa feera. Dumaashi. Dumaashi dumaashi. Asii jiraniidha. Ani afeera abbaa mana keetii hin nyaanne an beektaa appitaayitiin qabu. Ani samala akkamitti nyaadame ani nama nyaadame fakkaata miskiinni rabbi ilaalame. Kana isin nyaadhi akkasiis nyaatu na rabbi kana argu waan Hin nyaatu dhugu jettee ibsaa baqachuu Garuu lafee nyaate. Akkasii namni gaa hedduu nyaatina nu qofa. Isaan afarsanii dha'anii jiranii. Nyaanni gaa nyaanni kun akkana jira. Akkuma isin agartan kana jira. Wanni lafatti hafes takka hin jirtu. Waa xiqqasho malee wanni hafe hin jirtu akkasii. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun deemnee bashannannee nyaannee dhugnee taphannee wajjin goonee amman kan galaa jirra. Saniifuu? Saniifuu.